والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. كتاب الطلاق. الطلاق في اللغة حل الوثاق، مشتق من الإطلاق وهو الترك والإرسال. وفي الشرع حل عقدة التزويج. والتعريف الشرعي فرد من معناه اللغوي العام. قال إمام الحرمين: هو لفظ جاهلي ورد الشرع بتقريره، وحكمه ثابت في الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح. Kun kitaaba xalaaqaati. Nikaaha duubaan xalaaqa dhufare. Nikaaha sharciin itti ajaje. Fuudha jechuun waa nikaaha godhatu sharciin itti ajajee irratti kaase. Sababa heddumminna ummata Nabi Muhammad tahalle alayhi salaatu wassalaam. Yoo adoo gartee nikaaha godhatanii wajjiin jiraatan jiruun qajeeluu diddee hadhoofte, jiruma hadhooftuu rakkoo san wajjiin akkasitti taa'aan jettu shari'aani, karaa jiruu hadhooftuu san keessaa bahaniin Rabbiin karaa godhe duuba jalla wa'alaa, sun xalaaqa jedhama. Xalaaqni kun halaala adoo tahuu jibbamaa jedhaniin. Halaala isii xalaaqni, laakiin jibbamaa. Wanni adoo halaala tahu jibbama'a xalaaqaa je'an. Xalaaqa jechuun kuni hallu hiikuu alwasaaq, hidhaa garteetiniin fuudhaa tana hiiku. Huwa lafzun jaahili, xalaaqni kun lafzii dur wayta awaamummaa haga araba islaamummaan hin gahin illee jiru xalaaquma jedhaniin. Warada sharcu bitaqriirihi, sharciin akkasumatti raggaasifte. Xalaaqni kun jiraatu qur'aanatu irra qajeelchi, hadiisa irra qajeelchi, ijmaaca waliigala muslimtoota, ammas qiyaasa saxiiha illee irra qajeelcheedha. وحكمه ثابت في الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح. فأما الكتاب فنحو الطلاق مرتان وغيرها من الآيات. وأما السنة فقوله عليه الصلاة والسلام: أبغض الحلال إلى الله الطلاق، وغيره من فعله وتقريره عليه الصلاة والسلام، والأمة مجمعة عليه والقياس يقتضيه. طلاقni jiraatu qur'aana irra qajeelchi, hadiisa irra qajeelchi, ijmaaca waliigala ummata muslimaatu irra qajeelchi, qiyaasni sahihin illee akkas faran. Qur'aanni الطلاق مرتان akka aayata jettuufa xalaaqni karaa godhamaa tahuu irratti nu qajeelchi. Hadiisni ammoo akka hadiisa أبغض الحلال, irra jibbamaan halaalaa, wanni adoo halaal ta'u akkaan jibbamu, إلى الله gara rabbiitti, الطلاق xalaaqaa akka hadiisa jedhuu san fa'a. Ummanni ammallee irra walii galtee qiyaasni illee kana faradaa. Xalaaqa jechuun kan xalaaqni kun duuba xalaaqa sunniyyii jira, xalaaqa bidciyyii jira jedha. Xalaaqni طلاق سني وطلاق بدعي. Xalaaqni sunniyyiin ka akkam? Ka xahaaraa keessatti argame, haala isiin dhiiga haydii hin qabneen, dhiiga dhalaa hin qabneen, ka xahaaraa san keessatti isiin tuqin yoo xallaqe xalaaqa sunniyyi jedhama, karaa godhama. Xalaaqni bidciyyiin hoo isii haydii qabdu yookaa dhiiga dhalaa qabdu xalaaquutu bidciyyi jedhama, xalaaqa jibbama. Rabbiirree qur'aana keessatti فطلقوهن لعدتهن، يعني في الوقت الذي يشرعن فيه في العدة، يعني في الطهر، akkana waan rabbi jedhuuf. Xalaaqni hagam jenna? Warra shanitti qoodullee jira ulamaa'ii irraayi, laakiin xalaaqni sunniyyii fi bidciyyi, sunniyyiin isii dhiiga haydii hin qabne, ka dhiiga dhalaa hin qabne. Dhiigni dhalaa akkuma dhiiga haydiitiin hukmii keessatti isii xahaaraa qabdu ka xahaaraa san keessatti ittiin qanani'in hin tuqin xalaaquutu xalaaqa sunniyyi jedhama. Xalaaqni bidciyyiin hoo kam jenna? Hayyee jara, xalaaqni bidciyyiin isii xahaaraa hin qabne ka dhiiga haydii qabdu yookaa dhiiga dhalaa qabdu xalaaquu xalaaqni bidciyyiin. Ammallee xalaaqni bidciyyiin xalaaqa sadihii xuhurii tokko keessa wali qabuu jedhan. Sadeerittuu siike aadaa teennaa ta'an kuni kitaaba Rabbiitiin taphatu jedhama jechuudha. Xahaaraan takka xalaaquma tokkoof, takkallee tokkumaa, takkallee tokkumaa, akkasii xahaaraa xahaaraan fixan malee xalaaqa sadihii xahaaraa takka keessatti wali qabuulleen jibbamaadha. Rasuulli irraa dallanee xalaaqa sadihii xahaaraa takka keessatti wali qabuu irraa dallanee, faqaala: "Ayulcabu bikitaabillaahi wa ana bayna adhurikum?" Kitaaba Rabbiitiin taphatamaa du'an isin keessa jiru. Xalaaqa sadihii xahaaraa tokko keessatti wali qabu kitaaba Rabbiitiin taphatu jedhee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Xalaaqa bidciyyii san dubbataa diifni as deemu kun qalbii itti haa qaban. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض، فذكر ذلك عمر لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فتغيظ منه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: "ليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيض فتطهر، فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها قبل أن يمسها، فتلك العدة كما أمر الله عز وجل". وفي لفظ: "حتى تحيض حيضة مستقبلة سوى حيضتها التي طلقها فيها". وفي لفظ: "فحسبت من طلاقها". وراجعها عبد الله كما أمره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عمر بن الخطاب الرأودي فماديف رضي الله تعالى عنه. عبد الله بن عمر nama sodaa Rabbiitiin beekame. ولا نزكي على الله أحدا. Nama ammas cibaadaan beekame kan cibaadaa dalageedhan namni kun رضي الله تعالى عنه. Nama Rasuula hordofuun beekame. Isaa santu, Abdillah ibn Umar santu, طلق امرأته, niitii isaa xalaaqe illakkise, وهي حائض, haala isiin haydii qabduun, haala isiin dhiiga caada'aa yookaa xurii qabduun lakkise. فذكر, in hime, ذلك, عبد الله بن عمر في حيضي قبض لكسوسا، عمر أبان عبد الله كان عمر بن الخطاب، لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رسول ربي اتهمه أبان عبد الله. دلقا إنهم دلقا الميسا عبد الله فبها دامي دبين. فذكر, إنهم يوكا إن دبت، ذلك عبد الله بن عمر هال إسين حيضي قبدون isii lakkisuu kana Umaru abbaan Abdillahi Umarii ilma Khaxaabiin hime dubbiisan Rasuula Rabbiitti عليه الصلاة والسلام. فتغيظ, in dallane الرسول، منه, dalagaa Abdillahi sanirraa. Akkam haala isiin haydii qabduun xalaa in dallane Rasuul? Wanni Rasuulli Rabbii irraa dallanu maali? Waan haraamaati jechuu. Rasuulli dalagaa isaa sanarraa dallanuun kun maalitti nu qajeelche? Xalaaqni wayta haydiidha haraamaa. Haala isiin haydii qabduun xalaaquun haraama jechuun nu qajeelche. Haa hubatamuu jira. Hedduun kenna yoo aariin dhufte waan akkanaa nam ilaallatuuyyuu hin jiru. Nam tokko tokko Rabbiin gartee isa qaabsise malee afaanii nama cehuu malee homa. فتغيظ منه, طلاق عبد الله بن عمر niitii isaa haala isiin haydii qabduun طلاق kana irraa in dallane. غيظي jechuu kana laala. Dallansuu jajjaba dallane رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم قال, eegana in jedhe dallane Rasuul: "ليراجعها", haa itti deebi'u amman kan haala isiin haydii qabduun xalaaquun haraama, haa itti deebi'u amman kan. Nama haala niitiin isaa haydii qabduun niitii isaa xalaaqe itti deebi'i jedhaniin itti deebisan jechuutu hadiisa kanarraa fudhatama. Hubadhaa, hadiisni ka Bukaarii Muslim jedhan, lafziin kun ammoo ka Muslimii. ثم قال eeganaa hin jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام: ليراجعها، haa achi deebi'u. ثم يمسكها، eeganaa haa qabatu. Haaluma isiin haydii inni gadi keessa gadi dhiise kana keessa jirtuun itti deebi'ee haa qabatu, haga haydii kanarraa isiin qulqullooytu. حتى تطهر، haga haydii inni keessa lakkise kanarraa isiin qulqullooytutti. ثم تحيض، eeganaallee haydii biraa inni keessa lakkise kana malee ka biraa haga haydoytutti. فتطهر، sanirraallee haga qulqullooytutti haa qabatu itti deebi'ee. فإن بدا له، yoo isaa mul'ate، بعد حيض lammaffa'aati yoo isaa mul'ate، أن يطلقها، xalaaquun، فليطلقها، xahaaraa san keessa isii haa xalaaquu. قبل أن يمسها، tuquun duratti. Reefu isa dubbannu xahaaraa isa keessa jimaa'iin hin argamin akkasitti xallaquutu sunnaayen. قبل أن يمسها tun san. فتلك، sun haala isiin xahaaratteen, xahaaraa san keessa adoo in tuqin, adoo ittiin qanani'in xalaaquun العدة، ciddaadha. كما أمر الله عز وجل، akka Rabbiin ajajeya. Ciddaa Rabbiin itti ajajetu, xahaaraa Rabbiin keessa gadi dhiisaa jedhe itti ajaje tanaa. فطلقوهن لعدتهن ta Rabbii jedhe tanaa. Akkana yaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. إذن hadiisa irraa maal fudhanne? Haala isiin haydii qabduun xalaaquun, xalaaqni sun maal jedhama? Xalaaqan bidciyyi jedhama, haraama jechuu haala isiin haydii qabduun xalaaquun. Kana xukmii shari'aa jedhan, والله أعلم. فتلك، sun haala isiin xahaaraa qabduun ka xahaaraa san keessa ittiin dabalamin xalaaquun العدة، ciddaa, qulqullinna. كما أمر الله عز وجل، akka Rabbiin ajajee. وفي لفظ، لفظي tokkotti، حتى تحيض، haga isiin haydotutti haa qabatu. Abdillah ibn Umar حيضة مستقبلة، haydii bira ta ganaa dhuftu ta keessa xalaaqe san malee haydii keessa yoo xalaaqe itti deebi'a, itti deebi'i jedhaniini. Xalaaqni haydii keessaa xalaaqa irra taa'anii miti, itti deebi'i jedhanii itti deebisan haga isiin ka inni keessa rakkise kanarraa xahaarattee ka biraa itti dhufee sanirraallee xahaarattutti. سوى حيضتها، haydii isii malee، التي طلقها فيها، ta inni keessa lakkisan malee ta biraa haga haydoytutti haa qabatu, haga isiin haydoytee sanirraa qulqullooytutti jechuu. وفي لفظ، lafzii takkatti، فحسبت، lakkaawamte. Abdillah bni Cumartu jedhe. فهذا يقوله عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما. فحسبت، lakkaawamte، من طلاقها، طلاق isiirra. Xalaaqni haala isiin haydii qabduunan xalaaqe sun فحسبت، lakkaawamte، من طلاقها، xalaaqu intaloo saniirraayi jedhamte lakkaawamte. Mee hubadhaa, bakka kanatti Rabbi nu haa hubachiisu. Xalaaqni haydii keessaa adoo xalaaqan bidciyyi jedhamu ima bu'a eda. فحسبت kanarraa fudhatama jedha. Ammallee hoo فليراجعها sanirraa yoo xalaaqni hin argamin rajcaan maal? Rajcaan hin jira yoo xalaaqni hin argamin hi'oo. فليراجعها، itti haa deebi'u jechuu saniifi فحسبت، lakkaawamte agarteetiniin inni haydii keessa xallaqi sun من طلاقها، xalaaquma intaloo tanaarraayi jedhamtee lakkaawamtee. Kanarraa xalaaqni haydii bidciyyii haa ta'u, haraama haa ta'u, yoo namichi xalaaq ima argamaa jechuutu dubbii kanarraa fudhatamaa jedhan. Rabbi warra faamu nu haa taasisu. أيها الإخوة، kun amrii diinaa kennaati, qajeela baratuu qabna إن شاء الله. وراجعها عبد الله، عبد الله بن عمر intala kanatti deebi، كما أمره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، akkuma Rasuulli Rabbii itti ajajet itti deebi'e eeganaahi. Xalaaqni bidcii jechuun kan xalaaqni kun haraam tahu eessaan kenneenneme? Hadiifni kun xalaaqni wayta haydii, haala isiin haydii qabduun xalaaquun haraam tahu bakka tamirraa fudhatamamee hadiisa kana keessa? فتغيظ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli waan haraamaa yoo dalagan malee hin dallanure. Bakka saniin irraa fudhatama xalaaqni zamana haydii keessatti argame xalaaqan bidciyyiidha, inni haraam jechuun. Hayyee, haala isiin haydii qabduun yoo xalaaqe namichi, xalaaqni sun argama, xallaqamte jedhamti. Eessaan irraa fudhatama? Liyuraajicahaa san xalaaqni argamu malee rajcaan hin argamu. San malee hoo eessaan irraa fudhatama? Faxusibat min xalaaqihaa, xalaaqni haala isiin haydii qabduun xalaaqi sun xalaaquma isiirraa takka xalaaqamte jedhame lakkaawame, akka Abdillaahin jedhu رضي الله تعالى عنهما. ما يؤخذ من الحديث: تحريم الطلاق في الحيض، وأنه من الطلاق البدعي الذي ليس عليه أمر الشارع. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي من أحدث في ديننا، أي في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Rasuulli raddii jedhe. Waan diinaa keenya keessa hin jirre yoo argamsiise namichi tokko, wanni sun raddii isarra godhamti. Xalaaqa kana raddii nama kanarra godhuu nama akkam irran taa'inii kan itti deebi jechuunii kana. والله أعلم. أمره عليه الصلاة والسلام ابن عمر برجعتها دليل على وقوعه. Xalaaqni sunniyyiin kam je? Haye, xalaaqni sunniyyiin haala isiin xahaaraa qabduun, ka maal hin ta'in, ka xahaaraa san keessan tuqin, isii xahaaraa qabdu, ka xahaaraa san keessa ittiin qanani'in xalaaquutu xalaaqa sunniyyi jedhamaa jechuudha. Xalaaqni karaa godhamaan kanaa jedha. Rabbi warra faamu nu haa taasisu jedha. Mee qajeelatti haa hubannu. Waytummaan nuti kitaaba Rabbii qaabannuuhu gaafuma beera hiine jalla. Kanuma akkana gaafa beera hiine, gaafa namni du'e bes kitaaba Rabbii gaafa kana qabanna, yookaan namuu waan isaa karaa inni bahee yootuu isaan qabu. Rabbiin rahmata nu haa godhu. Amrii diinaa kennaati wama argine yaabbatuun hin tahu, ganaa fuula Rabbii dhaabanna. Rabbiin nu haa araaramu. Lubbuun teenna guddattee taroo ballee samaa itti dhoggite sana mee haa barannu diinaa kenna إن شاء الله. أبغض الحلال إلى الله الطلاق، أدو حلالته أبغض كمان سنة كنوه maaliif jennaan irree guduunfaa nikaa tana hiikuutu waan jajjabaadha. Ammallee faallaa sharciin itti ajajjee ta'e, karaa tokkoon sharciin nikaahatti ajajjee kasraa ummataatiif faallaa isaa dhufee miiree xalaaq أبغض ta'e, kama halaalaa kanatu illee أبغض jedhama. Maal irraa fudhatan? Waan halaalaa keessallee edaa waan مبغوض tahee jira, waan gara Rabbiitti jibbamu jira, kanatu irraa fudhatamaa jedhan. والله أعلم. فليطلقها طاهرا أو حاملا akkasi dhufee hadiis مستبينا حملها, isii qulqullina qabdu yookaa isii ba'aa qabdu, ka ba'aan sun mul'ate haa hiikuu jedhe Rasul. Isii ba'aa qabdu hiikuulleen xalaaqa sunni jedhama. Sunilleen isii ba'aa qabdu homaa irraan bu'anii jechuun kuni maalisi si anfana? Rabbi waan waa fahamsiisu. Ilmiileen akkanaa tun garamii yaati anna ajabsiisee kun jara na bar. Dubbiin akkasii miti, ana akkanatti fakkaatetti isii ba'aa qabdu ciddaan isii haga ba'aa lafa kaayattutti hin dhumu jechuu malee, isiin ba'aa qabduun xalaaqamtuu jechuu mi dubbiin isii. Akkam taane jara nawa? لا إله إلا الله. Gara malee waa fahamna yoo lafa nuun jedhan samaayii jenna. Akkam nu godhana? Isii ba'aa qabdu yoo hiikan ciddaan isii ba'aa san haga dhaltutti hin dhumu jechuu malee, isii ba'aa qabdu yoo hiikan hin hiikamtu jechuu miti. Eenyu akkas jedhe? Hayee, jaran kitaaba akkas jedhe jira? Nama akkasiif dhageettani? Yoo dhageettan daliilli isaa maal? Rabbi waa nu haa fahamsiisu jaran. Warra waa fahamu Rabbiin nu haa taa'e. Dubartii hamlii qabdu ciddaan isii maaliin dhumu? وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Isiiwwan ba'aa qabdu ciddaan isii wanni dhumuun, ciddaan isii dhumee wanni beekamuun ba'aa san lafa kaayatuudhaan. Iddaan isii haga ba'aa dhaltutti hin dhumu jechuu malee hin hiikamtu jechuu miti dubbiin. Fiifuu xalaaqni sunniyyiin isii xahaaraa qabdu ka xahaaraa san keessa hin tuqin xalaaquu, isii ba'aa qabdu ka ba'aan mul'ate xalaaquu. Xalaaqni sunniyyiin kanaa jedha. Bid'iyyiin hoo kam jenna? Isii dhiiga haydii, dhiiga aadaa qabdu yookaan dhiiga dhalaa qabdu xalaaquu, ammas xalaaqa sadihii xahaaraa takka keessa wali qabu. Sadeenittuu akkasii godhe jedhanii. Rabbiin waan waa fahamsiisu mee qajeelatti waa hubannu yaa akhi. Xalaaqni harka eenyuu jira? Namni waa xalaaquu danda'u kun eenyu? Jaraan xalaaqni harka eenyuu jira? Eh? Guduunfaan nikaaha gaafa guduunfan, guduunfaan nikaahaa tun eenyu harka jirti? Ka yoo fedhe tursiisu, yoo fedhe hiiku eenyu? Dhiirsa. Alladhii biyadihi cuqdatu nikaah jedhe Rabbiin. Abbaa intalaallee harka hin jiru homaa. Intalti yammarraa qabdee hiikamtu yoo siin jedhe, abbaan isii sitti dhufee, duraan namni guduunfaan harka jirtu isa sihi. Hayyee, Rabbii warra waa hubatu nu haa taasisu. Na'am. Eh? Kulciif godheetti. Eh? Hayyee. Kulciif godheen kun afaaniinii miti. Wama duraan mahriyyummaadhaaf inni isii kenne isaa deebifti. Eh? Si hiikeedhaan inni illee takkatti kulciin shari'aa keessatti dhufe kan. Kuliin hambateennaa hoo maarii kiyyaan kuliif godhe sirraa qeebaleedhaan inni. Hayyee, kuni kulcii shari'aatiimi, kulcii aada'a. Aadaan ammoo waan namni dalage, waan bu'aa hin qabne, waan ajooftu. Abbaan dallantan bakka feetan dhaqaati. Aadaan waan namni kalee muka jala taa'ee dalage, waan bu'aa hin qabne wallahi. Amrii duniyaatiif aakhiraa keessatti illee wanni jala deemamuu male, ka namni Rabbitti amane itti masakamu maal? Kitaaba Rabbiiti jalla wa'alaa. Kanaafuu kulcii sharciyyiin imra'aan Saabit ibnu Qeeysi, nama tokko Saabitii ilma Qeeysi jedhanii, niitiin isaa isa jibbitee jennaan, intala tana jibbitee Saabitiin, Saabit ibnu Qeeysi bar kaana khaxiiba al-ansaar radiyallahu ta'ala anhu, nama ansaara keessaa akkaan waa beeku. Jaarroleen Arabaa warri dubbii yoo dhufu isa itti baasa. Rasuulli Rabbi gaaf Museylimaan rasuula bira dhufeeyyuu isa itti baaseemi. Wahaadaa Saabitu ibnu Qeeysi yujiibuka anni. Gara daliilaa kitaabaa yoo feete kunoo anas sii jira, gara dubbii yoo feete kunoo Saabitii ilma Qeeysi jedheen rasuul. Kam akkasiisan jibbite niitiin isaa duuba. Allahu almusta'aan. Jibbitee ennaan jibbitee ataruddiina alayhi hadiiqatahu, owruu mahrii godheef jedhan gaafa dura. Owruu inni mahrii sii godhe san deebifta? Ee, itti dabalaafiif, isumarraa is bituuf, isuma jalaa ba'uufan. Iqbali alhadiiqa yaa Saabit, owruu tee irraa fudhadhu, waxalliqhaa taxliiqatan, takkattii hiiki jedheen rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kulciin karaa godhamaan yoo isiin mahrii kee sii deebifte, si jibbitee si hiikeettaan takkatti hagas mahriin deebifte. Kulciif godhe mahrii kiyyaan siin jedhe sirraa qeebale yoo jetteen hin hiikamne, niitii nikaa qabdu heerume. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu yaa akhi. Abboo, Rabbi sodaadhaa waa fahamaa yaa jara. Rabbiin nu fahamsiisee itti nu haa dalaysiisu, subhaanallah. Asirratti fakkeenyaaf namatti wanti waa wayii wal morma. Beera kiyya sadeenu, wallaahi waan akkas hin dalagin, beera kiyya sadeenu hiike. Beerri kiyya أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب، وفي رواية طلقها ثلاثا فأرسل إليها وكيله بشعير فسخطته، فقال: والله ما لك علينا من شيء، ما لك علينا من شيء. فجاءت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له، فقال: ليس لك عليه نفقة، وفي لفظ: ولا سكنى، فأمرها أن تعتد في بيت أم شريك، ثم قال: تلك امرأة يغشاها أصحابي، اعتدي عند ابن أم مكتوم، اعتدي عند ابن أم مكتوم، فإنه رجل أعمى، تضعين ثيابك عنده، فإذا حللت فآذنيني، فإذا حللت. فآذنيني. قالت: فلما حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، فصعلوك لا مال له، انكحي أسامة. انكحي بكسر الهمزة، انكحي أسامة بن زيد. فنكحته فجعل الله فيه خيرا واغتبطت به أو واغتبطت به. فاطمة بنت قيس الرؤدي فمديس رضي الله تعالى عنها، وهي قرشية، قرشية قريش الراي تلا قريشي يوغم ألفن والرئيسيو تيوي واجفن هجرا تلا قريشي نما يسيفو دوف ديمو يغامو gurbaa duraan gabrummaan ture ka guyyaa keessa bilisoomsan ka bifti isaallee gurraachaa kanaaf fuudhuuf deema isii Qureeshaa tana. Talatiyata akkasii gurbaa saniin kofo'aa miti yoo ati jette dhugaa miti jaqas dubbiin sun. Faatimaa binti Qaysi wahiya Qurashiyya. Usaamaa ilma Zaydiitu fuudhuuf deema gabrummaa keessa duraan ture guyyaa keessa bilisoomsan ka bifti isaallee gurraatti'i. Subhaanallah. Kufu'ummaan kafaa'ummaan kalaalamu diinaadha. Duniyaa isiitii miti yookaan duniyaa isaatii miti, nasaba isiitii miti yookaan nasaba isaatii miti. Namni kun lamaan wal qixxaawa, walii mala, wanni jedhaniin maaliin diinaan isaanii tokko tahuudhaanii jedha. Bas laa fadla licarabiyyin calaa cajamiy. Rabbi warra waa hubatu nu haa taa'e. Nu akkasii warra islaamummaa keessatti abba hagas ture. Warri akkasii nuun fuudhu yoo jettan bakka isin fiddanii isintu beekatan. Rabbi warra hadiisaan gorfamu nu haa taasisu jira. Faaximaan tala Qaysi radiyallahu ta'ala anha. Faaximaan tala Qaysi yoo jedhan imra'aa akkamitti Rabbiin xifdii kenneef jedhan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qissaa Masiixi Dajjaal gaaf tokko minbara irratti dubbatee hadiisaa gamdheeras takkattii dhageetteen akkasiin haffazde jedhan. Radiyallahu ta'ala anha. أن أبا عمرو بن حفص، أن أبا عمرو بن حفص أبان أمري المحفصي كيدنين طلقها فاطمة تنمي كيدا بيرتجيت. أن أبا عمرو بن حفص أبان عمري المحفصي كتاي طلقها فاطمة تلقيتي تنمي كالبتة، البتة يعني طلاقا صارت به مبتوتة، طلاقا صارت به بائنة، طلاقا انقطع به نكاحها. طلقها البتة يجون طلاق الرمايي في طلاق يجون لما أتشدر طلاق كصدفة طلاق يجون ملء طلقت في البتة جدين يجون لفظية كثيرتي طلاق نكون طلاق الصريحة يدمجر، طلاق كناية يدمجر، طلاق أدي فبها، طلاق ريقو فيتني ريقو نكام بس هم غريب بيو ريقو فيتني مدي تحتوها سوي يجو أكا أبو سيبوباتين يجوفا أمرين كي أرككي جرايه أكا يجوفا وركيتي قالي أكا يجوفا طلاق ريقو يدنين كان كل نية بربادة يدن أمرين كي أرككي جرا سيبوباتين وركيتي قالي نان إفكوبان قباتين جتشو كانت يو هي كان نيته هي كم تيجي يو هي كان نيتين هي كم تويرن طلاق ريقو يدني كن نية وجين دي كون أموس هي كن طلاق ما يفبهات طلاقني طلاق صريحة طلاق كناية جدامي كانت يدانجر ربي ورغبتن واتايسو دوبا طلقها البتة يسون أي طلقها طلاقا صارت به مبتوتة طلاق الرمايي في طلاق لأن في رواية مسلم طلقها آخر ثلاث تطليقات طلاق الرمايي كتدفع طلاق الآن أبان عمري كن فاطمة انت لقيتي وهو غائب حال برنجرين يمن جرى إذن نقافس كيمن جرو لما أتدره هيك. Sadaffaallee si hiikee jedhee xalaa irra barreessee ergeef yaan. Xalaaqni yoo fagoo itti erganillee ima xalaaqamtii jechuu jara. Haga inni na bira jiraatee gurra kiyyaan dhagayadhutti jechuun hin barbaachiftu. Fagoollee yoo jiraatee xalayaa itti erge yookaan tilifoonaan dubbise, namni kun isa tahuu qajeelaan beekte, xalaaqamtee jedhamtes. Haga gartee ilaan isa argee gurraan irraa dhagahutti jechuun hin jirtu sun. Wahuwa ghaa'ibunii tana laala. Haala irraa fagoo jiruun Yaman jira jedhan. وفي رواية طلقها ثلاثا، sadiitti xalaaqe jechuun xalaaqa sadaffaa ka irraa maayyii riwaa Muslimtu bayyanse. طلقها آخر ثلاث تطليقات ta'es. فأرسل إليها، gara Faaximaa tanaa erge duuba dhiirsi isii ka hiike kun وكيله، bakka bu'aa isaa, nama isarraa bakka bu'u، بشعير، garbuu xiqqishoo isaatti kennee geessiif jedhee ni erge. فسخطته، hin jibbitee, in tuffate. Waan haganaa maal naa godhaa naa erga, waan nafaqaan isi'ii isarra jirtu seetee tuffattii beeka. Haganaa namichi akkanaan kenneef malee haqan godhatte. Dubartiin xalaaqa sadaffa'aa yoo xalaaqe namichi, لا سكنى لها ولا نفقة, manni isiillee dhiirsarra hin jiru, nafaqaan isiillee dhiirsanirra hin jirtu jedhan. Xalaaqa sadaffa'aa yoo xalaaqe, yoo ba'aa qabaattee sababa ba'aa saniitiif nafaqe malee. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. Yoo ba'aa qabaatte haga isiin dhaltutti nafaqaa Rabbii jedhe. Yoo ba'aa qabaatte sababa ba'aa kanaatiif nafaqe malee, yoo ilmaan isaa if harkaa qabaatte sababa kanaaf nafaqe malee, ta xalaaqa sadaffaa xalaaqan tun ka ba'aa wahii hin qabne qulqulluu yoo taate, nafaqaan isii dhiirsa irra hin jiru, manni isiillee dhiirsa san irra hin jiru jedhan. Ka Rabbiin ammoo gartee isiniin kaa واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن, si ayanni akkasitti من بيوتهن, Allahu Rabbii keessan ta'e kana sodaadhaa manaan baasinaa ka Rabbiin jedhe في المطلقة الرجعية, ta xalaaqni isii tokko yookaa lamaa. Maaliif ayanni gadi deemteere? لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا, Rabbi irraa in kajeela maree achi duubaan waa fiduun sun maal qalbii isaa xalaaqa kanarraa gara rajcaatti jijjiiree kadeeffatu isa godhuufa. Bacda tasadaffaati yoonni Rabbiin fidu way jirti hattaa tankixaa suni. Kanaaf yoo kamaayyi'ii irraa buuse isii ba'aan qabdu, ka ilmaan isaa harkaan qabdu, nafaqaan isii isarra hin jirtu, manni isiillee isarra hin jiru. لا سكنى لها ولا نفقة, hadiifni kana dubbataa jira dhagaa. فأرسل إليها, فاطمة intala geessii sanatti ni erge. Een abbaan Amri ka isii hiike kun وكيله, bakka bu'aa isaa, nama bakka buufatee, بشعير, garbuu itti kennee itti erge. فسخطته, hin jibbite. Nafaqaan haganaa maal, waan nafaqaa isarraa qabdu seete. Ayata sanillee akka waan hin dhagayinii. فقال, hin jedhe dhiirsisii jaartiin tuffattee dhageennaan: والله ما لك علينا من شيء, Allahuun kakadhe ما لك, siif hin taane, علينا, nurratti, من شيء, waa takkarraa homaayyuu nurraa hin qabdu jedheen. Sanuu akkanaan si erge malee dhugaa baan. فجاءت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, رسول دفتدو، فذكرت, دبت ذلك: والله ما لك علينا من شيء, هما نران قبدو إني جلسا له. رسولة تمتي أن دفته garbuu xiqqoo tokko naa ergeet an tuffadhee jennaan homaayyuu nurraan qabdu naan jedhe akkam rasuul. فقال, رسول جل عليه الصلاة والسلام, hubadhaa, hadiisni kun hadiis Bukhari Muslim, ليس لك عليه نفقة, nafaqaan isarra siin taane akkuma inni jedhe. Eega ka irraa sadaffaa ka irraa maayyii sirraa buuse, ka ba'aa isaa garaan qabdu, ليس لك, siif hin taane, عليه, isarratti, نفقة, nafaqaan. وفي لفظ, lafzii tokkotti, ولا سكنى, mana teessullee isarratti haqan godhattu isarra hin jiru, si teessisuun isarratti waajibaa miti jedhe rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Rabbiin gartee isin hin manaa hin baasina, isiilleen hin bahin jedhe sunoo tami jenne? Xalaaqni isii tokko yookaan lama, xalaaqa rajciyyi xalaaqamte jechuu sun. Kuni hoo xalaaqan baa'in ka irraa maayyii ka xalaaqamte kuni. Rabbii warra hubatu nu haa taa'isu. Ammoo xalaaquma irraa maayyii kanaa xalaaqee isiin hamlii qabaatte hoo inni nafaqa moo nafaqa? Inni nafaqa. Daliilli maal? وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن. حتى يضعن حملهن. ربي ورفهم نواتاي سياجرا هاي فأمرها إسي تنني أجيدو فاطمة انت لقيسي فطلاق الرمايي طلاق أمتتنا رسول أجج أن تعتد كيسين عدة إيقت في بيت أم شريك. من هذا شريك كيستي ما بكتنا كجيلة تاقلال فطلاق الرمايي الرابوسا تني عدة ما انقبض يوكي إنه يمسان هيرمتي. أن تعتدن كوني مالدو قرين كأن طهارة دران نمتي كيس لكساد فسن سنمان عدة إلاني طلاق الرمايي الرابوسا تني عدة يون قبض يو إساتي. حديث كان أكم قدوة ربي والرجال لنواتا يزويا جرى. نمني مرتك يا أوني في الرام مفتي تهيوم ها ثواب ديما وان إني هسوم بيكن ربي إنه أوفل شويا جرى. ربي صدات أمري شريعة سنسيننا واني كوني حلال واني كوني حرام واني كوني واجب واني كوني سنة واني كوني جبما يوجد تبرت ربي نكس يد رسول لكس يد تشوكيت يو حقيقات ربي في رسول لكس جلين هو من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. نمني بيكان رتك يجيب تيسون إسا جهنم توابه هو رسول رب عليه الصلاة والسلام. يرنا وهو بن ربي صداتا نمني كما ياو نفر فتوى بدان ديمين وني دينا بل سوانا كنات ربي والرواقافة نهاتاي. فأمرها رسول فاطمة أنت لقيتني أجج أن تعتد أكيسين عدة يقت في بيت أم شريك. من هذا شريك كيست؟ وكانت امرأة غنية. هاتي شريك دنيا قبضية أتشتاي أتشت عدة يقدو. ثم قال إيقنا أنجي رسول تلك امرأة هاتي شريك امرأة تلو يغشاها أصحابي صحابان كي تهدوا ماتني فلا قلت لي أن صحابة ونياتي كناب صحابان اتياء صحابة ويتأتياء أنا قلت أرقني اعتدي عند ابن أم مكتوم. علم هذا مكتوم درتي عدة قدو هذا شريكي متي. علم هذا مكتوم كون كم؟ مؤذن رسول الله سنيمي قيلان كم؟ إيه إسا برتي قدو يا رسول. تلك امرأة هاتي شريك أن برتي قدو زنجر سن انت لو يخشاها أصحابي أصحابان كي زيارني كأما أمتي تدي بأني هجرة جت أرجاني اعتدي عدة قدو عند ابن أم مكتوم. علم هذا مكتوم برت المبيرة فإنه رجل أعمى إننا ما إلى تضعين ثيابك عنده وياتي الله إفر لفكايون دنديتا سفرت سنرجو يو إني سين أرجين إسينو إسنغرتو إني سين أرجو أي إسينو إسنغرتو إلى الرقبة تريزين وقل للمؤمنات يغضضن من أبصاركن. ربي دراني لقبت يعني قبت تريزين هذا بيتي أتلالي إني أرجيز اللال وأتي سلالي يجومت آيات الدبتهن تضعين ثيابك عنده ولكن الليلة فكاودا ديتا سفرت يقل. فإذا حللت يو حلالت هات يو عدان كيدومي فآذنيني نبيك سيدي جئ الرسول رب عليه الصلاة والسلام. فاطمة أنت لقيتي كوني مالم قولا معروف في رب القرآن كيستي دبتسان dubartii takka ciddaa eeggattu yoo ciddaan kee dhumate si fuudhaa jedhanii addeessitanii dubbatina maddii haasawaa jedhe rabbiin. Kanama akkanaami jedha rubba raagibin fiiki aboo nama hedduutu si kajeelaalle وددت لو أن الله يسر لي امرأة صالحة دير غاري سي أدو ربي إنا هريان إلا إن هو مديها فيتمله أديستيها سوني جروجا برتي عدة إيقا bakka tanatti waan hubannu qabna ammallee ta ittiin addeessine ta maddii haasawan tun tam ta xalaaqa sadaffaa xalaaqamte takka ta dhiirti irraa du'e lama tana lamaan malee hin jirtu ta ammoo tokko callaa dhiirti xalaaqee yookaan lama callaa xalaaqe sunniitii isaa jedhamti barriitii hambaati wabucuulatuhunna axaqqu biraddihinna fi dhaalik dhiirsota isiitu jedhe rabbiin laal sunniitii dhiirsa qabdu jedhamti ta xalaaqni isii tokko xalaaqni isii lama مدي هاسون دندان تمدي هاسون إلا أن تقولوا قولا معروفا تربي يدتنتم ستلاق الرمايي تلاقمت يوكا تدير سرادو إيه ربي والروبة نواتاي تعريضني مدي هاسون كجيرو في المطلقة ثلاثا أو في المتوفى عنها. Rabbi warra waa hubatu nu haa taasisu yaa jira. Ka duuba gaafachuu. Ka duuba dubbatachuu fuudhi. Isii dubra. Isii dubraan fuudhuu barbaadetti dubbachuu danda'a. Isimatti waliyyima isiitti dubbata yaani. Ka isii dubbatu kana biyyuma sanatti dhageenya ajaa'iba. Rabbiin nu haa baasu yaa jedha. Rabbi satrii isaa nurra haa kaa'u. Fa halalti yoo garteetiin halaal taate jechuu yoo iddaan kee dhumate fa'aadhiniini natti beeksisii jee rasuul natti himii jeen. Qaalat Faaximaan dalaga isiini jette. فلما حللت وقم حلالته عدان تيدومت يجو isiiti ذكرت له رسولتي ما يسلفه أن معاوية بن أبي سفيان رسوله معاوية ilma أبا سفياني في وأبا جهم أبان جهم اللي خطباني ندبتني مال ملنا كنتا يا رسول. رسولا مريتيم المستشار مؤتمن. نمني اتي مريئة تك أمنا ما يدن. أمنتي اتي مريئة من نما تك eegati amantee itti mari'atte amaanaa kan tiksuu qabaa jedhan innillee inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Falammaa halaltu wagguma halaal ta'e iddaan tiyya dhumatte jechuu isiiti. ذكرت له رسولتي عليه الصلاة والسلام أن معاوية بن أبي سفيان معاوية المبا سفياني في وأبا جهم أبان جهمي رضي الله عنهما خطباني ندبتني. أكم قد يا رسول مال ملنا روي تاينان. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول لما وان جر لمان إسي دبتن سون قبن أديسي فاطمة. جرى همتو يوكا نقصي جرت أرقمسيس وفيمت وان جر لمان قبن نمني مريئتنين تكوري وانا تكيستي مريئتين سن سيدوي سون قبوتي أمانتي مريئتين. أتي دوبا نما سي مريئتي sitti mari'ate tokko isa waa itti himtu niyyaa jara san isa jibbisiisuu yookaan jara san hamatuu jara san naqsii itti argamsiisuutii miti niyya managayaatiin uuma jiraa himtaaf akka yoo feete haala dubbiin isii addaattee jirtuun isiin itti seentu yoo feete dhiiftu kanaaf himaa fi rasuulli maal jedheen فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول جاء أما أبو جهم أبان جهمي سدبة سن فلا يضع لفنكايو عصاه أولئك عن عاتقه قرمورة ويتتك لفنكاو أسر فرنان دوج الله غيره في دهاي رسول عليه الصلاة والسلام. وفي رواية وتلك الرواية تفسر هذه الرواية أما أبو جهم فضراب للنساء أي كثير الضرب لهن فلا يضع عصاه عن عاتقه يجو رواية تفسر إلى فضراب للنساء أبان جهمي فلا يضع لفنكاه عصاه وليس عن عاتقه قرمون رائعا أسر لفنكاه السك وليو قدتي وسنان بهن دواء بريدة أيه الموقع دبينا ما جايبة ربي أمة خيرين وعداء سجرا. وأما معاوية أبان جهمي هل لساء كس أما أبا جهمي همتو يوكا نقصي أرقمسيسو مثل رسول مالي إسين إسان مريئته وان جرق أبدهمو في قبر رسول نيا نصيحة إتياد أوتين كجر الله أوتين لك أفسير ربي أمة خير واتايسو يا جرى أبان جهمي أكاس. وأما معاوية معاوية نمو فصعلوك هيسا لا مال له دنيا قبو إنكحي أسامة بن زيد أسامة المزيدي سيسي دباداني أسامة أتهيرمي جري الرسول عليه الصلاة والسلام سي دبي رام هدومان ولا يخطب على خطبة أخيه يوب ليس تقنما دورة دبتي سران دبتنيمي رسول لما قرتي هالا يسين جري لمان دبتي اتهمتون أسامة أما دبت دوب هايه أكم جنة كتابنا كم جرى ربي نوافام سيس كوني قرتي haga sila jara lamaanii warri hin awwaanne saniif nama sadaffa'atii irraan dubbate rasuullillee in jedhani. Wallahu a'lam. Inkixii Usaamata bni Zayd, Usaamaa ilma Zaydiitti heerumii jeen. Usaamaan kun maal? Kaana mawlaa gabricha bilisoome bifti isaallee gurraatti jedha. Faaximaan intala geessi hoo kaanat qurashiyya Qureesh jedhan isiin. Gabricha bilisoometu intala Qureeshii fuudha. Tala qurashiyyaa. Rabbii warra waa hubatu nu haa taasisu. Kafaa'ummaan namni kun lamaan walii mala wal qixxaawa jechuun kalaalamtu fiddiin jedhan. Laa fin nasab walaa fil maal. Kanaafuu warri if ol guguddifnee talti teenna gosa akkasiiti. Warri akkasii nuun fuudhu. Jechuu asirraa dhaabnu sunumaa khayrii hin qabdu. Waan shar'ii rabbii keessa jiraallee. Rasuulli rabbii inkixii Usaamata bni Zayd jennaan Usaamata Usaamata jette Faaximaan jedha. Usaamaa Usaamaa. Usaamaan kama gabrichaa saniimi jechuu isiiti. Fakarihatu hin jibbitee jedha. ثم قال رسول jedhee intuma deebisee inkixii Usaamata bni Zayd. Usaama sanatti heerumi jedheen rasuulli. فنكحته itti heerume itti gaaf kaan itti heerume. فجعل الله فيه خيرا ربين خيري إذا كيسن ناقوده واغتبطت به إسان نتي هوانيو أفو أكا فاطمة اتهتا قبان اتلي قبان نهو يعني أمبيت إسان نقوم بفت إسان نتي هوتيو يا هقس قاي والرسول ربي نمتي أكيكتك وان خيري قباتي به خيري قد ربي كيستي قده فيه saba isaatiin natti hawwanii jette Faaximaan radiyallahu ta'ala anhaa. Fahamnee dubbii kana rabbii warra fahamu nu haa taasisu. Homaa isiin gartee duraanuu homaa harkaa qabaatte ifirraan hiiktu wanni harka jiraa namicha harka jirti niitii nikaa qabdu deemee heerumedha yoo akkasiin heerumte. Qaadiin waytii fassakuu qaba jedhan. Waytii inni fassakuu namichi kun gartee nafaqaa hin kennuuf nikaa illee irraan buusu akkam godha. Nafaqaa hin kennuuf rakkatti asitti nikaa illee irraan buusu hin hiiku. Akkasumatti rakkoo isa wajjin haa teettuu jetti shari'aan. Gaafa akkasii faa jedhan kan inni waa hiikuu danda'a. Wallaahu a'lam. Na'am. Rabbii irree quraana keessatti walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu isii rakkisuuf isii hin qabatina wasanaa irratti bahuuf jee namichi rakkisuuf qabatee in hiiku nafaqaallee ittiin kennu jedhe akkam godhan gaafana amiiratu dhiirsa isii sanirraa bakka bu'ee ifumaa inni hiikaa jedhan amiir wallaahu a'lam. Rabbiin nu haa fahamsiisu jedha. Hadiisa wanni irraa fudhatamu kunoo ifa bahaadhaa qajeela fahamuu qabna insha Allah. Dubartiin xalaaqa sadaffa'aa xalaaqamti. Nafaqaallee nafaqaan isii dhiirsanii irra hin jiru manni isiillee dhiirsanii irra hin jiru yoo hamlii qabaattee sababa hamliitiif nafaqe malee jenna. Hayee takulli takulcii rajcaa hin qabdulleedha nikaaha jadiidaa yoo itti deebi'e malee. Ciddaan isii haydii takka callaa haydii takkatti irra dhuftee jennaaniin macassalaam fixatte jedhamti ciddaa. Kulcii takulciidha ciddaan isii haydii takkatti callaa. Naam. Bakka kulcii kana. Ayee. Ayee. Kulcii keessatti rabbiin idnii kanallee hin sharranne. Rabbiin kun aayata suuraa baqaraa keessatti dubbate falaa junaaha alayhimaa fiima iftadat bihi jedhe yoo jiruun hadhooftee waliin taa'uu dadhaban waan isiin ifiin bitte isiilleen if bituu keessatti mahariisaniin if bitte innillee waan isiin ifiin bitte irraa fudhatuu keessatti homaa cubbuun irra hin jirtuu malee dura idnii isaatu barbaachisaa hin argine. Rasuullillee dura idnii godhiif akka isiin kulliif gootu hin jenneen waxalliqaa taxliiqatan dalaaqa takkatti itti dhaqqabsiisima jedheen. Eega isiin si jibbiteetiin hin jette hadiiqaa ta'e waan duraan maharii gooteef irraa fudhadhu takkatti hiiki. Kanuma malee wanni dhufe dura idnii inni godhee fi kulliif godhi jedheeni eeganaa maharii deebiftee fi achirraa inni xalaaqaa tan hin garreen ka idnii sana. Wallaahu a'lam. Namichi kulciin kun fidaa'a jedhan fidaa'a if bitu fi maftadat bihi jedheemi rabbiin eega fidaa'a taate inni hiikaayyuu hin jiru giddiin irraa if bitaa jirti iyyuu himaa. Akkana jedhan eessaan isinii godhaa firee namichi itti gogaa jira. Wallaahu a'lam. Amma garatee rabbi yoo hiikan. Iddaa eeggatee jiru sadeenitti. Akkam haala isiin hamlii qabduun hiike ayyee. Iddaan isii biwadci ilhamli maa wama garaa qabdu kana lafa kaayatu hin dhuma takko takkatti wanni laa taba'aa qabdu iddaan isii wanni laalamuun dhiininuu hin jiru iyyuu ba'ama kana lafa kaayatuudhaan iyya. Baaba iddaa itti dhufaa jirra insha Allah. Asirraa nu addaa ta'ee rabbi jirtu. Rabbi warra faamu nu haa taasisu jedha. Naam. Dhowwullee miti. Muawiyaan duniyaan qabu hiyyeessa. Haaluma hiyyummaa isaa quba qabdu yoo feete itti heerumi yoo feete dhiisi. Haaluma isaa addeessuufi. Hiyyeessa ittiin heerumiin jechuun. San tahuu maaltu itti nu qajeelche? Aayata Qur'aanaa keessattuu Rabbiin in yakuunuu fuqaraa'a yughnihim Allahu min fadlih. Yoo hiyyeeyyiillee ta'an hin sodaatin Rabbi duroomsaa je'eemi Rabbi. Hayyee wallahu a'lam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Ikhlaasa Rabbiin nu haa kennu. Hasmii Rabbi nu haa tolchu. Hasmii Rabbi nu haa tolchu. Rooba.